yo wajra sani dani shani raja dani nu iru yo ane lafasan jira ni tu walta jisan walta jikan tibasa tau walta jima gala sabata gandal lia tau yo ane rati ane gafi gafan ni gafi namumma enyumma kinya yo gafan ni shani raja dani nu iru mani ati sarufte ati shani ra abalu serge jira ni tikan isan widan kan isan nu gider sajiran nu ayumo yeroo darbee sagalee uummata keenyaaf sagalee taana jenneeti seera qabeessummaadhaan kan magaalaa sabbataa kana keessatti baane barii ayyaana qillee barii sarbiinsa mirga namumaan duratti raawwatan gogaanaarra haadan anamataan kan koo rifeensi koo gurguddaa ture waanan sobuu hin dandeenye qeerroon as jiran kun illee hin argu gogaanaarra haadan waajjira poolisii keessa nagashanii maalan godhe waan tokko baadhee hin jiru harka koo qullaan jira harka koo qullaan bee qaamni koo kun illee hin jiru. Qaamni koo mana murtiitti yaani kanaan mana murtiitti kan na gadhiise birrii 3000 qabsiisa hin na gadhiisan qullaa koo daanyaatti qullaa koo agarsiifadheen beekan gastiin maanni maaltu hojjetamaa jira namatti himannoo dhabne akka dhaabaatti paartiin dhaabni keenya hin qabnu nama biraa namatti himannu hin qabnu dhaabni keenya kaafaa hooste. Amma akka kana jirtan kaafaa'uun maal nu gochaa jirtu sarbiinsa mirga namummaa nurratti raawwataa jira nu haa hidhani maaliif nu garafu hin hidhanii eegi hidhanii booda immoo namni tokko hidhamee sa'aatii 24 booda mana murtiitti dhiyaatee mana murtiitti kan deebii kennu. Amma garuu magaalaa sabbataa keessa kan jiru sabbataan mootummaa oromiyaatiin bulaa jiraachuu seetiif. Mootummaa kan biraatiin bulaa jirti ta'e hin beennu nu galuu dide galgala sa'aatii 12 hin gaha yoonna ta'e waraqaa eenyummaa nurraa fuudhanii ilaalu waraqaan eenyummaa keenya iddoon dhalootaa irra hin jira yoo iddoon itti jiraannu as yoo ta'e iyyuu wallaggaadha hin jedha yoonna ta'e waan biraa lafarra gootatanii waan biraa nurratti raawwataa jiru waan biraa reebicha hawaa nurratti raawwataa jiru kana. Akka keessanitti isin maal nuuf faltu akka Human Rights warra jedhaman sanaa wajjiniin illee sagaleen uummata keenyaa akkasittiin akka nuuf dhaga'amu cunqursa hamaa keessa jirra akka magaalaa sabbataatti reebicha hamaatu ijoollee keenya irratti gaggeeffamaa jira ammallee ijoolleen quba qabdu sa'aatii sagaliin halkan keessa sa'aatii sagaliin awwaash sabaattiitti fe'amanii jiru eengadda. Awwaasha sabaatiitti fe'amanii jiru akkaataa isaaniitti jiran dhuguma awwaasha sabaatti fe'anii isaaniiti awwaasha sabaatiitti fe'uu dhiisuu isaaniillee hin beennu nuyi lafa isaan keessa hin beennu jiiloo qabna nuyi jara kanarraa isin sagalee nuuf ta'a namatti iyyannu hin qabnu isin warri paartiin keenya dhaabni keenya dhaabni siyaasaa keenya akka isin sagalee nuuf taataniidhaan jira dabalataan ta'a waa'ee OMNiiti OMN hin dhangala dhufe sagalee keenya quuqama keenya isaatiin hin nurraa fuchuuf turetti akkasittiin akka sareetti magaalaa keessa ari'anii jiru biyya isaarratti biyya oromiyaa biyya isaarratti uummata isaa oromoorraa yeroo inni sagalee fuchuu dhufetti kun maaliif ta'a maaliif. OMN ammayyuu sagalee uummata oromooti sagalee keenya waan OMN jedhuun fudhanna waan OMN irra dhageenye hin fudhanna ammayyuu warra OMN xiiqiidhaan magaalaa sabbataa keessatti hindinaadhaan hojjechuu qabdu isin jedha warra OMN xiiqii hedduudhaan hojjechuu isin cina jira isin jira dhaabanna jedha galatoomaa xumureera. Hayyee galatoomadha guyyaa har'aa kana guyyaa addaati anaaf. Guyyaa lammaffaadha adda durummaadhaan xiinxalaa siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed duratti fageenyarraa yookiin immoo maskootii televizhiiniitiin kan arginu har'a qaaman asitti nu gidduutti argamuu isaaniitiin gammachuu guddaan natti dhagahama. Maaliifuu jijjiiramni Itoophiyaa kan fide eenyu? Ija Itoophiyaa kan ta'e obbo Jawaar Mohaammed qofa akka olii galaa jirti. Kanaaf gocha amma nurratti raawwachaa jiru kana fakkeenyaaf OMN irratti kan taa'amu kuni waan miidiyaa kanarratti taa'ame qofaa miti. Akka olii galaatitti uummata Oromootti irratti kan taa'amaa jiru yookaan immoo miseensa kaafaa'oo miseensa abaa'oo. Paartii siyaasaa mormitoota Oromoo kan ta'an hundarratti dhiibbaa taasifamaa jiru jechaadha. Kanaaf wantoota kana kun kan biraa barannee jirra wantoota nurratti ta'amaa jiran kan hidhaa dararama reebicha nuuf wanta haaraa miti hidhamnee dararamnees wanta haaraa miti hidhaanis sodaan qabu reebamuunis nuuf sodaa miti jechaadha.
kanafu kanan boda wantota hidafi hidamu kana akafalatinu gotani kanan barbadu dabalatan hunda kesanu fundura kiyati argu kiyaf gomachu gudana tira gahama galatoma jijiram nikanu boda mahammadi galatoma ega kerewan magala sabbataati fi hayota kenya kore ulano waltatani harra barumsa nuda dabartan kun akasal pat kallallumut kana ke satiga hayota kenya kana ke satti malif yon kana jedu partin kafao addurum madan ke satae hawasa sawjinin kan qabsa ture kallola ture master plan is durat abate kan absisa ture kesataet hawas sa kesat dararama hidama dua kan dabar se yechu kanaf guyan kun guya salpat la lumut guya anaf adda kana kesat to gan kana jeduga ani doctor bakalafa ojininis wajrasani akbara kanat atuman baracha ture walin biro sanille hasa adda adda tasisa ture yechu sena handuba dagachun ranjirat ful duratti simbo akamitti demu nurajira to gajennuga bektota hayota kenya kana daga kallatti sanu kan kana furacha gademne garita ani saren kalesanu nyatte haras debite nu nyachu inqab haras nu nyachu inqab addanu bubutajirt yon kana jedu qerrawan kenya hanara obboleyan kenya baratani qetaan maljetta jiru akamitti gomsa jiru arshid an bibitaatu majru oguma jettan chiricharo bitajru lamafa biyalatti sinergina jani akka ana tolet jolle torba carabu sisaniru passporti sini bajaniru akkasuma ana taun daker sanijira kana biyalanuf biyuma kenya yaqerro akuma duratti walin gurgurru davne walif hadebinu lafa sini kenenejo lafa esa fidani ta anenyu nu kennu qerro biridana wajira sani danni shani rajadani nu yidu yo ane lafasanjira ni tuwal tajisani warj wal tajikan tibasa taw wal tajima gala sabata gandalle taw yo ane ratti yanne gafi gafanni gafi namumma enyumma kenya yo gafanni shani rajadani nu yidu maani ate sarufte ate shani da abalu serge jani it kanisanu yidan kanisanu gider sajiran nu ayummo yoro darbe sagale ummata kenya sagale tana jenneti seraqabesuma ran kan magala sabata kana gesete bane bari ayaneke lebari sarbinse mergena umanu namo manura trawadan gogana rahadan anamatan gongo refinzi gogur gudature wanan sobu ndendenye qerron asjiran kuri leinargu gogana rahada wajira polisi gesena gesheni malangode wanto go badenjuro arko qullanjira arko qullambe qamniko kun leinjuro qamniko manamurti tiyani kanani manamurti ti kanagadise biri kuma sadi qabsisay nagadisan qullako danyaati qullako agarsibaden be nagastin mani maltu ojita majira namati manno damne akadabati partin amni kenya inqamnu nemabra namati manno inqamnu amni kenya kafaoste agamaka kana jirtan kafaon mal nu gocha jirtu mir sarbinse murgana mo madinu ratra wadajira nu ahidani nu malif nu garafu inidani ege hidani bodemmo namitoko hidame satiridemi afur bod manamurti tidiate manamurti tikande bigenu
mana murt amma garu magala sabata kesa kanjuru sabataan modumma oromiyatim bulajra chusetif modumma kambratim bulajertite imbenunu nugaluri galgala galgala saati kudalama hinga yonnate warakaenyu manurra fudanilal warakaenyu makenyu nurra fudanilalu warakan enyu makenya edon alo taranjira yo edone ti jano asyode yo wallaga la hinjera yonnate wanna bira la farragoto tani wanna bira nurra trawatajur wanna bira reibicha hawa nurra trawatajur kana akake saniti isimalu fi faltu aka human right warajada man sana ojinin le sagalen ummata kenya akasitin akanuf dagamu cunkurza hama getajira kama gala sabbatati reibicha hama do jolle kenya radiga gefa majira amalle jollen kubakabdu sadi sagalin alkangeza sadi sagalin awash sabati tifa manejuru engada awash sabati tifa manejuru akata sain tijiran duguma awash sabati fe ani saniti awash sabati tifa udi susani lem benu la basange sanu ben jilo kamna nu jara kanara isin sagalen ufta anamati yennu inkamnu isiwari partin kenya amni kenya dabni siyasa kenya akasin sagalen ufta tani anjela dabalanta yomniti yomnin engada dufe sagale kenya qoqama kenya zadeninu rafu chufturete akasitin akasareti magalake sa aryani juru biyasarat biyo oromia biyasarat ummatasa oromora yeroni sagale fuchurfet kum malifta malif yomnin amayu sagale ummat oromot sagale kenya wana we menin jerum furana wana we menin raragenye infurana amma yu woro meni tiikida magala sabata kesati indana nanu jichu kabdun sinjer woro men tiiki heddu nanu jichu go isinchena jera sinjera da banan jera galato ma to murer haye galato ma da galato ma da guya harra kana guya addati anaf guya lama fada አደሩማዳን ጥንጣላ ሲያሳ ኦቦ ጀዋር መሐመድ ድረት ፈገኛራ ዮኪን ሞ ማስኮቲ ቴሌቪዥን ቲን ካናርግኑ ሐረቃማን አሲት ንግዱ ተርገሙ ሳንቲን ገመቹ ጉዳነት ደጋማ ማሊፉ ዲጂረምኒ ኢጆ ዲጂረምኒ ኢትዮፍ ኢትዮጵያ ከምፊደ ኤኙ ija ethiopia kante oboji or mohammed qofa akoli gala kanaf gocha amnu ratira wacha jiru kana fakenyaf o omn rat count ta omkuni wan media kan ratita ame qofa mit akoli gala tit ummat oromo rat kan ta amajef yokani mo msen sakafa o msen sabo parti siyasa mormitota oromo kanta hundarati iba tasfama jru jechada kana fontota kana kun kambra bara nejra wontota nurati ta amajran kan hida dararam rebich nuf wonta haramiti hidamne dararamne wonta haramitu hidani sodan qabu rebamunis nuf sodamiti echal kana fu kana boda wontota hida fi hidamu kana akfala itinu gotani kana barbadu dabalatan hunda kesanu hundura kiyati argu kiyaf gomachu gudannati dagahama galatoma jijjeram nikanu bodo mahammadi galatoma ega qerwan magala sabbatati fi hayota kenya kore ulano waltatani harda barumsa nu dadabartan kun akasalpat kallalumut kana ke sattiga hayota kenya kana ke satti malif yon kana jedu partin kafao addurum madan ke satae hawasa sawo jinin kan qabsa ture kan lola ture master plan is durar abate kan afsi sa ture ke satae hawasa sa ke satti dararama hidama du'a kan dabar se yechu kanaf guyan kun guya salpatila lumut guya anaf adda kana kessa toggan kana jeduga ani doctor bakalafa ojininis wajira sani akbara kanat achuman baracha ture walin biro sanille hasa adada tasisa ture rejechu sena handu bada gachu nurenjirat full dratti simbo akamit demu nurenjirat ogga jenuga bektota hayota kenya kana daga kallati sanu kan kana furacha ogga demne garita ani saren kalesanu nyatte har az debite nu nyachu inqab har az nu nyachu inqab addan nu bubuta jirt
yonka lajedu qerra wankenya hanarra obbole yankenya baratani qeetaan maljetta jiru akamitti gomsa jiru qarshi dan bibitaatu majiru oguma jettan tiricharo bitajiru lamaffa biya alatti sinergina jani akka ana tolet jolle torba carrabu sisaniru passporti sini bajaniru akkasuma ana taunda kesanijira kanaf biya lanuf biyuma kenya yaqerro akuma duratti walin gurguru dafne walif hadebinu.